Fageenya na dhoowiif malee si yaaduun dhiisne, haadha koo. Yeroo biyya jiru akkas jedhaa ture. Amma dammoo qaamaan dhufee isii argee kunoo akka surprise godhuuf amma kunoo gara surprise deemnaa, nu faana tura. Yee. Hi, akkamii jirtu? Baga nagaan gara maatii keenya chaanaalii dhuftanii. Warri family maatii keenya taatan baay'ee galatooma. Warri hin taane ammoo please subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a, support nu godhaa isiniin jenna. Adda qophii addaatiin dhufnee jirra. Qophii addaan kunis maali? Makiinaa ka argitan kana haarawaadha. Obboleessi kiyya maatii keenyaaf, sorry, haadha teenyaaf kan biteeru. Isin makiinaa truck baay'ee jaalatti, yeroo mamaraa mana keessatti qaarxi hin bitaa jetti. Innaa nu ammoo san hin beekna waan mana keessa qaannu. Obboleessi kiyya yaada qabaa ture isiif bituu. Amma dhufuuf hagasiif inni maaliif akka bituuf kakkaasee isa gaafannaa jechuudha. Na faana tura. Kaameera kana selfie godhiti. Maaliif akka bitteettuuf akkamitti akka kakkaasteet ilaalla nu himta jechuudha. Galatoomaa. Kaameeraa yeroo baay'ee isa record godha. Adda ammoo waliin as baafnee stand irra goonee jirra. Yoo wanna ta'e illee of oolchaa, dogoggora afaan Oromoo irratti uumamullee nu of oolchaa, baay'ee try godhaa jirraa sirreessuuf, baay'ee dhiifama, nu faana tura. Amma isan gaafadha, makiinaa kana maaliif akka biteeru jechuudha. Makiinaa kana bituuf maaltu si gargaara? Aan hin beekaa, garuu hordoftoota keenyaaf. Makiinaa kana bituuf kan kakkaase suuraa motheriin baay'ee truck jaalatti. Truck guddaa arif jirti, gizee mara hin argaan, garuu hojii ni hojjetti, hojii baay'ee hojjetti. Na nama rakkatee homaa mara gargaarti. Yeroo baay'ee kanuma irratti wal morminaa gizee baay'ee naa truck kana bituuf isiin baay'ee waan jaalattuuf truck kana bituuf bakka uummata akka an hojii xiqqaa hojjedhaa ture isarratti birri kaa'ee xiqqoo isin iyyuu hin beektu, dhugaa isinitti himuuf akka birri kaa'adhu, because hojii aan hojjedhu hojii xiqqaa guyyaa 2 hojjedhaa guyyatti, dhugaa homaa isin jedhuuf illee. Innaa color isin jaalattu dammoo color diimaa. Ayush color diimaa, truck diimaan jaaladhaa jedhaatti. Ayush baay'ee akka malee innaa kanarratti ka galatoom ka jedhu abbaa manaa sisteriidha. Isatu na bira dhaabbatee na wajjin deemnee fillee laallee wamaa mara akka fixuuf na gargaaree achiin bakka kana binne. Dhugaa haadha kiyyaaf ani wamaa mara odoo godheef natti tola, isiif jedhee biyya kana dhufeera. Biyyatti Nugusuu Taamiraat haarawaa hin beektanii, yaa dhugaa fageenya na dhoowwi malee ka jedhu yoo dhaga'u baay'een gadda, baay'ee baay'ee dhugaa. Amma dammoo asitti isii bira dhaabbadhee akka malee natti tola. Haadha kiyya jechuun maal akka siin jedhu no. Na qalamii diimaa dammoo sisteriin yoo hojii seente. No, aan qalamii diimaa wannan koo hin dibuu fi garuu hojii yoo argadhe, hojii yoo jalqabe sittillee mul'isaa, isinittillee mul'isaa, waliin laallaa jechuudha. Ga'ee jira. Maal akka jettu waliin laallaa, nu faana tura. Kaamera gara nasis maal akka jettu waliin dhageenya. Bilbilaa jirti, ati kolfaa jirti. Hello. Waye. Jala jirra, የት አለሽ? YouTube waraabaa jirra, jallisnee ilaaltaa dhuftee. Ilaaltaa dhufaa jirtaami? የት አለሽ? አየሁሽ። ካሜራ garas godhi. Kot. ኧረ Kottu ilaali. Ilaaltaa. Kottu. Fudhaa koo. በኋላ እናስገባለን። Kaameraan hin qaba. Na Qulfi kennuuf ta'a, maal akka jettu waliin laallaa jechuudha. Dhugaa makiinaa diraamaa miti. Oh my goodness. I know she will not believe this. Baay'ee muti, baay'ee muti jennee miti sin soomuu ni beekta. Yaa Rabbi, yaa Gooftaa, waan baatikkadhu ayyoo kooti, harmee kooti, umrii ishiin alaadhu, umrii ishiin alaadhu. Amanee hin jiru garuu bayyuun aduutu naan jedhanii jiranii, ani beela'ellee jira, hojii oolee galaa jira. Yoo taphataa jiraatanillee dhuma isaa hin laallaa, tasgabbaa'ee kiyya ta'uu mirkaneeffadhee viidiyoo gabaabduu isinii waraabaa. Mee wantoota jiru nu duukaa bu'aati ilaalaa. Kun furtuun akka kennaaranii ani oofaa dhuga jedheetiin abdadhaa. Naaf eebbisaa, isinis ijoollee eebbifamtu isinii yaaddu, waan isinii haa kennu. Yoo dhugaa taate waan isaan haa eebbisu, ijoollee isaanii isaan haa kabaju, isaan na kabajanii, isaan na jaalatanii. Mee oofee ilaalaa, dhugaa ta'uu mirkaneeffadhaa, na duukaa bu'aa, tasgabbaa'ee isinii waraabaa, galatooma. Makiinaa namaa na obsisanii kunoo dhugamaan naa bitanii jiranii, wanti jedhullee na harkaa badee jira. Dhugaa dubbachuuf makiinaa tiraakiin jaaladha. Hojii amma jalqabeeruuf na fayyada. Anis ni jaaladha. Akkanatti isaan bitaniitiin na badhaasan jedhee yaadeen beeku, baay'ee na eebbisaa, galatoomaa. Waan isaan hin yaadne gooftaan uumaan lafaaf samii waan isaan hin yaadne isaanii haa kennu. Ijoollee isaaniiti isaanaa kabajuu. Baay'ee gammadeeraa, gammachuu kana na waliin qoodamaa. Makiinaallee nu eebbisaa, ijoollee kanallee nu eebbisaa. Kunoo dhugaa taanaan na oofsisaniiranii, oofaa jira. Makiinaa naa bittee naa kenniteetti ijoolleen kiyyaa, eebbiseen jira. Ani isaanii kabajamee, qabeenyi kiyyaa, jaalalli kiyyaa, gammachuun kiyya isaanii waaqaa gaditti qabeenyaan qabu. Maa kenneetiin beeku, jaalala qofa kenneetii guddise. Ijoollee kiyyaa isaan kennaa naa kennaaranii guddisee, baay'ee waaqa kana galateeffachuu barbaada. Isinillee galatoomaa. Seenaa. Kunoo nullee gammanneerraa, isinillee baay'ee gammaddee jirti, baay'ee nutti toleera. Baay'ee gammadeera. Akka an gammade kana isinillee ijoollee keessaniin gammadaa. Baay'ee tokko gammadeera. Dhugaa dubbachuu fi hawwii kiyya ture. Hawwiin isaanii waaqaan isaanii haa guutamu. Akka isaan akka tasaa na gammachiisan kana, akka tasaa, akka dingataa waan isaan haa gammachiisu. Baay'ee eebbisaa, naa galatoonfadhaa. Waan haa ulfaatu ka ijoolleen na gammachiisee, ka ijoolleen na eebbisee, eebbi guddaan ijoolleen eebbifamu. Kennaa biraa kenneetiin beeku an ijoollee kiyyaa. Wanti an kennu jaalalaa, kennaa an kennee guddise jaalalaa. Ani jaaladha ijoollee kiyya, isaan garuu guddatanii kennaan na badhaasaa jiranii. Waan isaan naa kenne, isaan kennaa naa kennaaranii, naa eebbisaa, haa eebbifamanii, haa galatoonfamanii. Addunyaan gubbaanillee waan isaan haa eebbisu. An kanuma jechoo barbaada. Dhugaa ijoollee naa eebbifaman isaanillee. Jaalalli guddaan ka waaqaati, waaqatu na jaalate. Isinillee ijoollee keessanii waan isinaa jaalatu jechoo barbaada. Baay'ee isin jaaladha. Dhugaa baay'ee gammadee jira, waan jedhu qabuyyuu na harkaa badeera. Walitti dachaanaa, nagayatti isinis jedha waan jettan. Bakka ati teenna waan gammaddeettuuf nullee baay'ee gammannee jirra. Qophiin addaa kanaadha. Akkuma ilaaltanii hin jaalattanii jennee yaannaa nullee. Yoo jaalattan viidiyoo kana, haati haadha keessan yoo jaalattan, like, share, subscribe godhuu irraanfatinaa. Torbaan qophii gara biraatiin haga walitti deebinu nagaan nu tura. Baay'ee isin jaalannaa, baay'ee hadha gammannee jirra. Galatoomaa isin jenna. Baay'ee isin jaaladha. Yaa'u haadha tiyyaallee baay'ee jaaladhaan dhugaa. Haadha keessanillee jaaladha dhugaa. Nagaatti. Nagaa. Olii gadi fiddee ana guddiftillee, ilma kiyya jettee nama gargaartullee, qaama kee fixattee lafetti haftullee, hafuura kee hawaa of fete taatullee. Yaayoo koo. Ay, harmee koo. Ay, koo. Ay, desee koo. Yaa.